bilisuma sabazani warra arjo melukku abau abau gachana kenya warra arka kabajin tota dawatota kenya tif aggefatota kenya odu gara adamarra noge sin agesifna qabsoftu bilisuma jalatamtu fi sagale kilo ledan kan bekamtu artist halodawi harra magalada ma ke satti duan adunya kanarra bokotte jirti imma kana elalchise gara adamatti ebilbiludani qarre la listu tofik dubisenture la listu tofik gaggesa artisti kenya jalatamtu qabsoftu hamid aksinu ergajedu dabarsite jirti halo dawe wanatti amattis jirajetti lalistu tofik sagale lalistu tofik gara adamatti bilbile gotumansa kunoti lalistu tofik gara adamattam bilbila artistin jalatamtun qabsoftuni kantate artista halo dawe bokochu shid ageni kanensi bilbila jiru me wal magalatti maltu jiranutti mi deju amman tan saati lam dura garfuru rabbi deemte umaano daweeni ammanumatti boqotte guyyan amboode jeneraal hospitaal irra baate jiafis techo hospitaal jiddu deddeebi erga dhukubsatte jiafuri dhukube kun akkas itti cime ammammo guyya deengadda gar manaa deebisne ammuno saalam dura tarabbiitti ufte garfuru rabbi deemte wellistuun teennaayoon teen haloo dawe me ati warre darga warra qarre booda kanaati artisti halodawe akkamitti ilaalaa turte akkamitti tajaajilaas akka turtan nan dhagaa mee nutti mi waan naannoo sana ture wanni achi ture naannoo sun turu nami heennas ummatinis birmachuufi ture namu hospitaalatiinis akka nuumu tajaajil kennuufi ture amma in fayyiti boodatti itti deebi'a dhumi irra guyya lameen kan akka namu fayyuu agartee akkas taateennaani mana deebisa jedhani kun amma hospitaala don taane man isiiti ka isiin lubbutti dhardammaan tana amma ammoo namiilleen namii firaallee obboleetti faabir jira gurbaan isii tokko warra isa walumaan qubatanii namni amma dhadhagaa yaanu dhufuu jiran anasum isun bir ture guyya lameen kan hayyee amma ittaanee maaltu ta'a kana booda gaa silaa boqotte artistiin jaalatamtuun kuni kana booda maaltu ta'a waan quba qabdu jira wanni qub qabdu dhibiin hin jiru namni as jirna muu rifateetum jira haaluma awwaalchatiif akka dassaa awwaal argattu nam seena qabu ummati oromoolle yoo akka dhaamsa dhaamadhu malee wanni biraa kan qub qabu hin jiru namu rifateetum isiin akka fayyitu nuu taate iyyuu bare akka fayyituu nuu taate rafa fayyitee iyyuu jenne yoo nami cufti itti birmate nam seena qab kan awwaal isaallee nami awwaal argate jechuulle waan tokko awwaal isaa midhaasaniifi nam seena qabdu seena isii kan akka isiin umri guutuu nuu jettee jiraatte akkuma oromooti yanaa birmadhe torballee yeroo waraaba oromooti yanaa birmadha oromooti yaan du'echaa namimaan akkan cobsaa ka isiin viidiyoo naa hinni ta'udaan suniyyuu gad hin dhiisin isiin kun jidduutti duutee dabarte jechuu kanaafuyyuu seenaa nuun gaafatinii namnu jedhee umrii isaa guutu jiraatee weellistu qofaa miti isiinii qabsooftuudhaa nam seenaa hedduu agam ta'ee nama manidhaa keessa nama keen qabsaa'ota jiran baasuuf lubbuu fi hinna akka maraata ta'ee baasaa ture seenaa hedduu qabdi seenaa isii kana nam seenaa nyaatiin taanu du'isii kana awwaalisii haa waliin midhaasinuu bareechuun jedhee oromoo biyyee jirtu biyyalaa jirtullee warrum laf bulchullee tun dadhaamadhaa hayyee galatoome lalistu toofiq tarii otoo lubbuun jirtu wanti isinitti warra dhaloota haaraa kanatti dhaammatte yookiin ummata oromootti dhaammatte jira hin jira waanni isiin dhaammatte jira gaafa waa isiin taatee faani gaggaafadhee rikeerdiis goggodhu ture waan kan amaana rabbi dookumentarii naa deebisi akka anta sun taatee hojjechuu dandeetta itti amaanaan arke hayyee amaanaa keessa akka keessa baatu akka rakkadhe sin rakkatini maqaa hiyyaamaa guddoo akka wajaaran akka ufaa hundeefin wanaa dhaaban amaana kan faawonne isiin dubbatti
هاي فاونديشني مقاشيتني اكد ابتو في ابتا مو في كدابن دوكيومنتري اكج اتخيس كرا فاونديشن تيلين تهي باتي سين الدباست كان سيهم بيتو اك اكر كدكان نامي اورمو جدي قبساي ستي نامي برات ستي ادولين ستي ركن اكاي عالم يال ارغت مقخيان سلو دابتي اوسبيتالي ويت دوبت هاي لولس لالستو توفيق هدو غلطومي ايه انا معنا مجانس قبان قباك تايه يساتي سوني ادها دا مجراتو دن دي تنى غنات كي هاسي دوبتون دن دهو نواركا كوتي قبو دي منا ما في جيبا دي لبون كي سبانا هاي اغا حالا جرو جلبوني كان اردوف نو تاه لالستو توفيق هدو غلطومي ايه رجو ايه غلطوم واسان اللي وروي مني هاي ولو ما قلت سيس ورشيفانا تريفي ولو ما قلت امتا اورومو كان هالو داوي جالتو قب صوفتو جمتو ولستو ارتستي جمتو دا ومن رومو ربيه ولو ما قلت امتا اورومو كيستو مو ورماتي تفجي جبين هاونا هيدو قلتو مي اي جيد اتلين وريبولي ديبان جبال اتلين